Sirna daldalaa keessatti caalbaasiin kanaan dura mala aadaa fi giddu seentummaa qaama sadaffaan gaggeeffamaa ture hambisuun karaa dijitaalaan onlaayiniin akka gaggeeffamu hojjetamaa jira. Kana dhugoomsuuf waldaan Okshin Itoophiyaa caalbaasiin karaa dijitaalaan gaggeessuuf hojmaata dandeessisu diriirsuun hawaasa daldalaa teeknooloojiin deeggaruun daldala ammayyeessuuf gargaaru ifoomseera. Sirni kunis jedhan hojii gaggeessa waldichaa Yoseef Anku. ዲጂታል ኦክሽን ኤጀንት እንግዲህ በኢንፎርማል ማርኬት ላይ ያሉት ወይም ደግሞ ቴክኖሎጂ ያልደረሰባቸው አካባቢዎች ወልዳን ዲጂታል ኦክሽን ደለለ ሲረ ቀበሰ ኢንታኔ ፊ ናኖ ቴክኖሎጂን ሂንገኘቲ ስርነ ደለላ ዲጂታሌሱን ሆጂ ሆጀቻ ጅሩዳ ወጎተን ሸነን ኢታናን ነሞተ ኩመ ዲበተ ኮ ሌንጂሱን ሆጂት ገልቹፍ ኢኒሺዬቲቭ ከነ ጀልቀብሲምኔ ጅራ ኢኒሺዬቲቭ ላውንች የምናደርግበት ቀን ነው ማለት ነው። ወልዳን ኦክሽን ኢትዮጵያ በረኩማ ለማፍቁዳጃ ኤርጎጂት ገሌ caalbaasiiwwan 4,500 ol milkaa'inaan gaggeessuun birrii biliyoona 10 ol gama dijitaalaan sochoosee jira kan jedhan ogeessi teeknooloojii Zalaalam Gabra Kiristoos caalbaasiin dijitaalaan kallattiidhaan qaama qabeenya gurguruu barbaaduu fi bituu wal qunnamsiisuun pilaatfoormii caalbaasii dijitaalaa caalmatti hojiirra oolchuuf gargaaru ta'uu ibsan. Namoota 100,000 ol ji'oota 5 keessatti leenjisuudhaan hojiitti galchuuf hojjetamaa jira jechuudhaan kanaanis caalmatti dargaggoonni fayyadamoo ta'uu eeran. ብዙ የተሞከሩ ሙከራዎች አሉ። የተለያዩ ቴክኖሎጂዎች የተለያዩ የሥራ ሂደቶች ያሊም ባየን ያለሜ ጅራ ቴክኖሎጂወን ገራገራ ፊ ሆጅማን ነደዳ ናኖ ባዲያ ቴክኖሎጂን እንጅሬት ሆጅራ ኦልቹፍ ያለማ ቱሩሌ ኦሶ ሚልካይን የሮአፉት ሙለተ ቱሬ ሰበብኒሳ ሐዋስ ናኖ ሰና ቴክኖሎጂ ሐራ ፍረቹዳፍ ባየት ቱልፋት ገማምንታኒስ ተ አዳቲን ኢባ ጉዳቱ ጅራ nuti garuu ejentii hawaasuma san keessaa bee leenjisuudhaan erga goomsine beekumsa naannoo san teeknooloojii kana waliin walitti yoo dhufe waan hawaasa sanitti tajaajilu nuuf uuma jechuudha. ከዚህ የቴክኖሎጂ እውቀት ጋር አንድ ላይ በማጣመር የዛን ኮሚኒቲ ሰርቭ ማድረግ የሚችል ብሪጅ ይፈጥርልናል ማለት ነው። caalbaasiin dijitaalaa kun daldala ammayyeessuuf teeknooloojiin deeggaruun hawaasa baadiyyaa fayyadamoo taasisuu irra darbee karoorri dijitaalaa Itoophiyaa 2030tti dhugoomsuuf qabame milkeessuuf gahee guddaa qaba jedhan ogeessa karooraa waldaa Okshin Itoophiyaa kan ta'an Dr. Sultaan Fayyisu. ኢትዮጵያ ዲጂታል 2030 ያው ኢትዮጵያን ብቻ ሳይሆን ዓለም በዚህ በዲጂታል ዘመን ዲጂታል ድግደመ ሶዶማን ኢትዮጵያ ጋር ቴክኖሎጂ አዱኛን እረጌሰት yoonceene duubatti hafuu dandeenya. Yeroo kanatti biyyi keenyas ga'ee ishee baachaa jirti. Kana kan deeggarru waldaan Okshin Itoophiyaas carraa kana fayyadamuudhaan dargaggoonni dijitaala fayyadamuudhaan hojii daldalaa keessa akka seenan kan gargaarudha. ግብይትን እንዲያሳልጡ የሚረዳ ሲስተም ነው ማለት ነው ዲጂታል ኦክሽን ኤጀንት።